booyeef karkarroon waraabessis moggaanii bineeyyiin wal guuree ooyiruu galanii akka yaada isaanii nyaachuuf ilkee qaranii dammaqi abbaa ooyiruu guysi ufirraa dallaa kee eegi itti cufi karaa wayyaa waa hin qabu booyyeen karkarroorra maalin adda baafnaa bineensarra yoo ariine waraabeyyii kan nuti jiraannu bineensi bineensuma tokkollee hin filannu bineensi bineensuma tokkollee hin filannu farda kophaa gulufu jabinni isaa maalin madaalamaa farda wajjin yoo gulufe jabinni isaa beekamaa maqaa sadi baafattee biltsiginnaa piippi fi badhaadhina maqaa sadiininuu situu dorgomaa sihii tokkotuu maqaa sadihiin uf waama kanaafin siin jenne maxaana kophaa gulufu jaama kanaafin siin jenne maxaana kophaa gulufu jaama oromoon qaroodha saba waa hubatu ilmaan isaa hidhaa kaayee waraabeyyii hin filatu filannoo jettanii maaf dhadhamaatanii kophaa jirtu silaa cal'iftanii hin teettanii kafaa ofii abaa'oon paartii oromooti jaratu baatee deema mallattoo odaati odaasantuu gaaddisa oromooti kan falatu oromoon gaaddisa jalatti erga dhiibdanii oromoo keessaa baaftanii akkamiin filataree oromoon alagaa dirqiini filannoon paartiin tokko kophaa dorgomu addunyaarra inuma hin jirre oromoonis ilmaan isaa hidhaa kaayee abadan inuma isin hin fille warra garaaf jiraatu kan garaaf bitamtu miseensota keessa wajjin jarri isin haa filattu paartii kophaa dorgomtee kophaa of mooyattu dorgomaa kee jabaa jawwee hiitee baqqalaa hamzaa fi dajanees dabaltee gammachuu ayyaanaaf abdii raggaasaa hiitee eenyuun mooyatuuf kophaa kee dorgomtee godhattus filannoo kijibaa tan fafakkeessaa jaalattuu jibbitus ummanni humnaan si buqqisa dhabamii buqqa'i daaraa bubbeen fuute ta'i. I am Oromo Faris, Jewar Oromo Faris, Jewar Oromo Faris. We are Oromo Faris.